feeta iyyee kottu. Anarraa gadhiisuu barbaada. Ee isirraa hin barbaade. Nan beekaa jala. Ati gadhiisiisa. Kana kanumaa wal faami malee isa dhiisi. Aashaa dhamaasee. Hay ammaa na huuta duuba maal narraa qabdu? Ana aashaa dhamaasee ree. Ati maal narraa qabdaa na huuta na gadhiisi. Naaf itti waan takka walitti hin qabu. Haa kalaas aashaa waattu godhee. Ati illee laksii. Ah, si ilaalu jira. Na agartee takka. Sin agarra. Ija dabaladhu na laal haasaa. Hin qabin kaa rifeensa gadhiisi rifeensi nama dhukkuba. Haasaa gattaa itti naqu. Laal hiyyaa shaamee. Ashaan hin beekaa. Ni ana deema ashaan. Ashaan Maasi. Deemtu boo. Hai. Mee maaliif ati kana qabu? Akkam seeta? Maal? Hin deemu ashaa maali gaa? Haa Yoo deemu qabatte maali? wanni itti hobobsaa akka korbeessaa hobobsaa ooltuuf hin jiru. Ibsaan si hin beeku gadhiisi. Yoo na beeku baate yoo. Akkana hin beekne qootee dhamaaste kanaaf ka'e. Gamma Ana dhamaasee. Ana dhamaasee. Anaa dhamaasee lakkii. Laasuman beeynee usuma irraanfatee Maal akkamiin irraanfatame? Waan ta'etu na fuudhee. Laa beekee si fuune bulchaa fuusisee sanuufuu si wallaale gadhiisiisa. Bulchaan Si hin beekumi. Akkasuma isaatti taa'anii Jira si beekuu gadhiisiisa. Anis numaan hin deemne akkuma gaafsan na fuudhe san inni hojii jiraatu malee hin dhiisu. Si fuudhe. See! Yoo? Inni si fuune gadhiisi takkaa si hin agarre inni. Ati yoo na agarre. Inni takkaa si garre asi argullee inni si argutti hin jiru warra. Si Amma agarre. ta'e kaasa. Ati bira warra. Gosee ta'e firaashaa tiksee nyaan somboo. Rifeensa gadhiisi. Sirraa naata wallaahi malee hin deemtu na dhiistee. Hin deemu. Ganna dhiisa. Hin deemtu isa bakka dide hayi. Gadhiisi Hin ati. deemtu hin jeeban. Ati maal irraa beekta? Waan fedhe sirraa fedhatee kun jaarsa kiyyaati. Ee maallaqaan sirraa qabaa naa kanna. Naa kanna iyyee asuma dhaabbatu. Deeman siif deeman. Hin deemin asuma naa kanna hin jeeqaa boon deebi naa kanna iyyee. Maasii kanna si. Anaa kannu asa anna hin dhiisu waa deemu. Maasii kanna inni. Anaa kannu. Maasii kanna. Akka deemtu san. Maasii kannu. Mee maasii kanna natti himi. Anaa kannu maallaqa. Maallaqa maali? Naa kannu yaayyee. Anaa kannu egaa maallaqaan si kana naa Maallaqa jechuudha. Maallaqni kan inni. Anaa kannu iyyee Maal maallaqa. irraa beekta? Sirraan qaba. Kamaali? Sirraan qaba anaa kannu. Kamaali irraa beekta? Kan maaliif kiyyaatii fi ammaas jibbaa kiyya naa kannu na jibbiteen. Kamaaliidhaan ijaarsa keetiin. Naa kanneen jeeqaa kana. Ta'e gaafa dhuma. Atiin kun maaliin jeema gadi dhiisi dhiisi gadi dhiisan jeema. Gadhiisi suuta gaafatta. Hayyee naa kan naa kan inaan hin deemu. Si hin beeku si jechu jira maatti rarraataati. Isaan dhaqa duuba. Isaan dhaqa. Deemu gaara mana qabdaami. Eenyu fuudhe? Ashaan eenyu Jaarsa fuudhe. eenyuti? Obboleessa koo na fuudhe qonnaa kanneen. Si fuudhe. Hin fuudhen. Hin fuune eeti. Hin deema. Nuwaas. Eessa deemta? Nuwaas ni Deemu qabna. danda'a. Hayyee sirraa hin qabaa deemati. Hin Ni deemtu. dhiisa. Hin deemtuun sin jeema. Gadhiisi. Deemta. Akkam godhu deemta. Inni kun jaarsa kiyyaa maaliif akkana qabdee naan dhaabbatte? Jaarsa kee kan Ibsaa iyyuu. sin beekuu sin jechu jiraate. Na beekuu baatiyoo. Hanga inni fayyutti Isaan dhiisi kaafira. Akka daranuu dhamaaftuun itti dhiisa. Anaa dhamaasee dhageessan tan see jaflaalaa cabsin godhina. Cafii maaltu daree maal Anaa deemallee. Ibsuma waltumuu qabdan caf godhi malee ammaa caf na godhi maal narraa qabu. Ati yoo maal narratti agarteef ibsaa sin dhamaasee. Duraan nagaan taa'u jira laal eefuma guyyuma san qofoo achi dhaqee huccuu san kaayyatee huccuu sanii waa gootee booda Dhagaa huccuu ta biraa alaafitii fi itti kaayeeti. Yoo inni beeka itti kaan adda baafadhu ba'a. Amma if hin beekne malee. Huccuudhaan wallaalchisee gara huccuu waatti godhe. If beeka if beeku amma abdi garuu turullee if bara. Garuu eessa Walaagaa keessatti barsiistaaree. ni kaa'ee kaa'ee waan inni nyaata hunda Gizee inni fayyee gizee isa xiqqashoo irraa dhaabbadhuuti gizee inni fayyee san. Isaan dhaqan Na beek ni teessa gaa mana keessa. Inni hoo Ni taa'a gaa inninis. ni ta'a. Mush maal Ati yoo? walirra irraa Ati Tiyyamaa si galche duubaati. tuytu Tiyyamaa si galche. ati tiyyamaatu si galche. An dureen ibsaatti haajamu jira moo maali? Itti haajamu jiraannaan siiriitti gooteemi. Eenyutti? Ibsaa yoo Yoomi as. yoomi asi. Anaatti godhe. Allaan faradaan fadhu. Anaatti godhe duuba. Ilkee sololiyaa fakkaattu tana sirraa. Bari ilkeen tiyya sololiyaa fakkaattullee kalaas uumaa rabbiin naan kanneen biree ammaa ilkeen Afoo uumaa fi afoo samii baati. Kalaas anaatti godhe. Anaa dhamaase du. Aashaa dhamaase. Anaa kan deemee kuma amma gurgure. Aashaa dhamaase. Hai ammaa na huuta duuba maal narraa qabu. Ana aashaa dhamaase ree. Ani maal narraa qabdaa na huuta na gadhiisi. Naaf itti waan takka walitti hin qabu. Haa kalaas aashaa waattu godhee fi. Atillee lakki siitti godhe. Siitti godhe sammuu ta'e itti himi tana ifa amansiisi. Hayyee kalaas ni taa'us. Itti godhe. Itti godheemi. Irraa eeggachuu dandeenyaa ni himale. Ati irraa eegi. Ati hin dandeessaami irraa eegi. Hin eekurraan ati irraa eegi. Irraa ni himtaa duuba maal na dhibee. Akkasuma taa'u. Akkasuma taa'u. Fedhu haa ta'u. Adeemee kumaamallee nu guuru. Haguuru gaman na kana duuba. Sin dakhal. Jaarsa kee Ati jimi. sin dakhal jaarsa kee. Ati illee jaarsa kee ilaa ni feeta. Feenaanu inni si jibbinaa siiriitti gootee dhamaaf. Ibsaan silaaneti bee. Aashaa dhiisee si fuudhu. Isii jaalala isii qabaannaanu isii dhiisee fuudhe. Ati immoo garuutu isii gubbas fuudhullee mush jibbeensa isii sitti hin Na fakkaatu. jibbeeti. Si bira deebi'ee seesa. Jibbansa keen qabu na jibbee si bira deebi'eesa. Siis hin jibbine si wallaale malee siis hin jibbine. Maaliif si wallaale? Maas wallaalee gaasha. Maali maali higaanaan jecha akkasii? Duuba ati maal narraa feeta? Maal narraa qabdu? Maaliif na huutu? Maaliin sirraa qabaa siin jee? Baafattee biyyaansa kee. Ee. Kalaas kuteemi. Ee. Deem jedha. Manni keetii? Eqi. Wallaahi. Ee. Kiyya manni. Bay kolfaa keessan dhaqa. Maali? Kanaaf deemi. Salaan amma si gadi hin baasinan. Na gadi hin baaftu. Na gadi hin baaftu. Waan karaa mana kana keessaa akka baasutti an firratti hin duune firaan jira. Na gadi hin baaftu gabbeemi. Sin baasu? Dhamaaf deemi. Jala deemittii deeme tanullee haadha ma'u. Haadha ma'u. Nan naqooni. Yalla. Haadha moo? An daqiiqaa ammaan tanatti akka ibsaan if beekus niin godha, akka ibsaan if hin beeknes niin godha. Garuu afaan kan keetiin adaba goradhu. Ana yoo. Ha? Ana duuba maaltu na dhaqeef gootee barqalaas. Godhe gaa'ee deem irraa eeggadhu gaa irraa inni kan Irraa inni kaatti si garsiisaan jedhan. Deem irraa eeggadhu maal inni hin dheedeemi waatti gooteefi Dhaquu deemtee kiyya maal kaleedhaa bar kaleedhaa bar. Maango du'aa sii godhanii du'aa sammaa fayyisin. Kaleedhaa bar kaleedhaa bar. Kalee miti arraa waa taatu arraa waa taatu. Hayyee fayyiseetiin si garsiisaati. Kana fayyisuu kan isin dinne. Hayyee kalaasiin jee bar. Mee deema. Hayyee kaa deem kaa kalas kala kala kala. Eessatti deema eessa deema hin jirta. Kalaas deem gala kaa mana keetitti. Ayyaa'in fadhuun irraa gala kalaas. Manni keeti Kiyyee kun. bar mana kabajaanuu keessatti si ol nayne. Kabajaanii. Lukkuu. Akka firraa kafaleetiin jiraadha. Bara akka firraa kafaltee jiraatutti. Firraa kafaltee jiraatu. Maallaqa moo? Kiyy. Dure dure Kiyya maallaqni kalaas narraa beeka. Maallaqa maali? Duraan isaan duraa kafalaani amma firraa kafalutti hin jiraatu narraa beeka. Feetu firraa kafalii feetu dhiisi karaa manaa ta'een gadi sirra taphte tan. Saneen sirraa kafale eessaa fidde eessaa Eessaa kafalte malee waan ifi daleedan kafalle amma Ka narraa beeka. eessaa kamii? Maallaqni isaa isaa bira gala. Na bira gala. Na bira gala dhageessee. Amma deem kaa kalaas. Walitti dachaana. Dirqamaan nama fuudhee deemta. Booda walitti dachaana deem. Haa dirqamaan nama fuudhee deemta. Dirqamaan sin of deem yallaa narraa kalaas. Amma Aasha dhiiga kiyya kalaas ni gartaami. Dhiiga kan kee maal na dafa Dhiiga kiyya lafa jiru kan ni gartaami. Baroo dhoo nyaadhu jeeqeetiifi. Amma Aashaan taphatee narraa Keetii. gartaami. Maal amma? Nyaadhu gaa odoo. Maal? Nyaadhu gaa. Maal tolu lubbi amma islama? Maali boo? Ibsaan hoo? Maali Dhiiga irra jette irraachise. Ibsaan hoo? Ibsaadha. Ibsaan hoo bee? If gaafadhu gaa boo na gaafatta. Duuba si maal nyaata duuba si? Deem bee kaa. Hai, na gaafadhu. Irraa gabbii deemi. Hoo dhugaa. Hoo nyaadhu Maal? dhiigoo. Dhiigoo obboleettii keetiiti hoo hoo hoo. Du'aadha du'a du'a. Hoo doon jee. Maal taphachuu zammaa deem kaa maal tana maal? Hoo nan daddarbin gaa. Ana daddarbita. Duuba maal nyaata si? Karaa deem irraa beeka. Akkami eessatti baaboo? Maal si danda'e? Ibsaa dhamaaf deemi karaa jira deemi si barbaadde deemi. Ibsaa dhamaasuu guyyaa si galchaa boo. Asii jira deemta. Si galcha. Si galcha waa'ee ibsaa Maal dhamaasuu. dubbii fide? Dubbii maali? Maaltu jira deemi? Maali manni kasiiti moo maali? Kayya kasii deemi. Manni- Gira fedhaa kasii jiraami. Mana udaan keessatti mareeganii ijaartan moo maali manni haaraa Waan feene naa jaalu isa gadi kalaas isarraa barbaada hin qabdaa narraa hin qabdaani. Na wajjaase isa gadi. Naan tuqinan. Isa gadi wajjaase. Yee natti rarra'inan. Gadhiisi yalla. Jafi Dhiigaan gadi sirraa bu'ee kana sirraan buusina. Itti na idaata kasaa. Siifin itti Kajaarsi kanarraa buusa kana kana asirraa kana kana isa gadhiisi. Maal feeta iyyee kottu. Anarraa gadhiisi barbaada. Ee sirraa hin barbaada. Deem bee kaa jala. Ati gadhiisi isa. Kana sanumaa wal faami malee isa dhiisi. Osii mee qajeelu. Qabin gabbii. Ati gadhiisi mee faana fiisi kana Siin na dirqii na wal baasa. faama ati dhiisi. Siin na baasa. Ibsaa Ati dhamaaf dhiisi deemi. Siin na baasa. Ibsaa dhamaaf deemi karaa deemi. Ibsaa dhamaasuu guyyaa maal si galche boo. Ati gadhiisi Siin na kana. galcha. Wadaaja. Wadaajii musii maal? Jasbaa Deem bee. kuraa. Deembee maal? Deem bee. Ati maal dubbii? Kottu mee mee ati. Deembee Maal ati. tolu fide? Deembee gaadii bu'aa. Bee asii bira maal goote deem bee? Boo. Mana keetti boo kireeffadhee siisiin na Deem bee. Inni jaarsa kan taane asha gadhiisi kaati. Boo maaltu isa naqa duuba jireenya kiyya keessa Isa- dhaqaa. Gadhiisi yalla. Usjiinga. Kalaas gadhiisi gadhiisi. Usjiin. Barbaada kiyya qabdaani. Usjiin. Wal gaafa gadhiisi. Usjiin afaan. Gadhiisi yalla. Usjiin. Hayyee us gadhiisi. Maal goote deem bee? Baaqaa si qabe moo maali? Ati kalaas dhiisi. Siin maal irraa feetisa? Na beekta moo siin beeka? Si namaaf xiqqa bulchaa ibsaa namaaf tatteetillee jalaa caljee. Maal namaaf deemi waan asii dhumtu waan asii nyaatu. Laa si namaaf xiqqa ibsaa namaaf teetti afaan kee zippaa irraa qabadhu. Nama barbaadda. Rabbi isiin. Rabbi rabbi kootu si naaf salaattee suduuddaa akka ati naa salaattee suduuddu yoo si godhu baadhe bulchaa. Naa salaattee suduuddu. Suduudu kam deebiin dhala malee. Ammuma dhaladhu ga'a. Gadi sama. Laal jireenya kiyya keessa hin seenin. Deem, deem, deem. Waa'ee Ati keenya dhiis kalaas kanurraa dhiis kasi nagaatti. Jaarsaa odhamaa fi jaarsa qumaamaa gurgurteemi. Kalaas dhiis hanga jaarsa kiyya naa fayyuu nin danda'a waan isin na goote hundaa'u. Ammaanii si godha. Sattaa kee afaan keenyarraa waliin cufii. Na dhukkuba afaan na dhiis haa. Ay. Maasii cabsii. Amma bahi mee. Ni gammadda Deem, bahi. Maasii cabsii. Deem, bahi, bahi. Ati deem yoo haayoo isin dubbatu. Eessaan dha? Ati ati. Mana kun biyyaa? Abalfattu. Mana keessaa maaliin godha? Duuba kanaa Mana bee maaliin keessaa Bee ati godha. Kaanuu isintu keessa galu jira. Kam keessa galu jiru. Isintu keessa galu jira kaanuu. Bee yookaan signee yookaan balfatta manni bee. Dhiisi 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 amma baagaa yoo barbaadan deema amma namatti galcha amma deegaa. Amma namatti Ati galchita. deemsaan fayyamota namatti galcha. Fadu'aa fayyuu fadu'aa dhiisu. Awwaa. Ati maal? Ati kalaas uskaasi dhamaaf isin jeemi yoo jette hoo. Nama dhamaasu maali nama? Anna gamoo isaa kana Nama hundaan dhamaasa dhageesse. dhamaamte. Deem bahi. Kun keessaa malee dhamaamte 4 5 ta'uu dhabu. Yalla bee. Maasi galcha duuba abbaa fedhan dhamaasa. Hayyeena dhamaas. Anna dhamaasta kaanu na dhamaasta duraanuu kana dhamaasta nin beekaa yalla. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya ibsaan akkana na godhee funyaan keessaa dhiigana yaasee afaan keessaa dhiigana yaasee wallaahi anilleen hanga inni fayyuutti jalumaa hin hafne hangaan isa fayyisee inni na beekutti gizee na beeke booda gizee inni fayye booda dhiiseetillee biraa hin deema inni sin beeku naan jee an guyyaa takkaaf garagalee hin laalu garuu dhiiga kiyya kaarraan tan akkanatti inni narraa yaase kana gaafa fayye takka na wallaanuu isaa kun dirqama ta'a. Arrammoo akkana Ashaan akkana loltee si uun beekumaa jala deddeemtaa deem manallee kiranaa kafalu jiraattee akkanaan lolti anillee numaan jalaan hafnee hanga inni fayyutti. Hanga inni fayyee na beekee nama wallaalee hunda beekutti jalaan hafu hanga inni shaararra deemuu dhiisee jira maawii hanga inni fayyutti jalaan hafuu anillee.